Waggoota 45 oliif sirna gadaa irratti qorannoo geggeessaa namni turan Profeesar Asmeroom Laggasaa boqotan. Hayyuun lammii Eertiraa kun bara bulchiinsa Haayile Sillaasee waggoota lamaaf booda yeroo mootummaan Dargii taayitaa qabatus karaa daangaa Keeniyaa gara Booranaa deemuun waggoota 3 uummaticha keessa jiraatanii sirna gadaas qorataniiru. Kitaabota 2 barreessuun addunyaaf gumaachanii jiru. Hojii sirna gadaa addunyaatti beeksisuuf hojjetan kanaafis Yuunivarsiitii Finfinnee irraa dooktireetii kabajaa, mootummaa naannoo Oromiyaa irraa ammoo beekamtii argataniiru. Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaa yeroo Oromoon waa'ee isaa haasa'uun itti ulfaatutti Profeesar Asmeroom sabichaaf oolmaa guddaa waan oolaniif yeroo hundumaa onnee uummata Oromoo keessa jiraatu jechuun jajataniiru. Gumaacha isaaniifis badhaasa mootummaan naannoo Oromiyaa qopheesse kennanii fi isaaniinis ni yaadatan. Sirni gadaa yeroo sadarkaa yuuneeskootti galmaa'u qorannoo hayyuun kun gaggeessaa turan akka ragaa qabatamaa fi saayinsawaattis gargaareera. Yuunivarsiitiin Finfinnee waggoota 45 oliif sirna gadaa irratti qorannoo gaggeessaa nama turan Profeesar Asmeroom Laggasaaf dooktireetii kabajaa kennanii fi ture. Egaan Profeesar Asmeroom Laggasee fi Gadaa yookaan immoo Tasfaayee Gabra'aab namoota hidda Eertiraa qaban garuu fira Oromoo jaboo turani. Egaa fira Oromoo kanaan Dr. Asmeroom Laggaseetiin nagaan boqodhaa ittiin jenna. Kun miidiyaa keessan Gonfoo Miidiyaadha. Gonfoo Miidiyaan madda odeeffannoo, oduu haaraa fi dhugaa qabatamaa kan isiniif dhiyeessudha jechuudha. Kanaaf egaa subscribe gochuudhaan nu bira dhaabadhaa. Miidiyaa keessan kan ammoo jajjabeessaan dhaamsa keenya dhaamsa Gonfoo Miidiyaati. Nagaatti isiniin jenna, yeroo gaarii qabaadhaa.